Tigreen mo'us Amaarri mo'us garitti waan hafeen hin qaqqabu lammanne. Wanti isin qurxii beekuu qabda dhalanne waan jibbinuuf hin qabu. Haqiiqaan jedhan warra natti waliin haasofsiisuuf warra akka biyya Arubiitiin. Yoo Abiyyi zaalimee ta'e Jawahariif zaalimee ta'e jedheenan Abiyyuma isa zaalimee biran dhaabadhan jedheen. Maaliif jennaan dubbiin diinii miti dubbiin siyaasaadha. Edda siyaasaa ta'e isma ollaa kootti dhalate naa wayyaana. Yoo ajjeese iyyuu yoo gara fayyuu ormiina gara fuudha. Isii quba qabdanii biyya eessaa jiraa odoo hin beekin. Deemsa isaa eessaa jiraa odoo hin beekin yoo bira dhaabattan jechuun fasaada dhufu balaa dhufu jabaataa. Keessattuu keessoo kanaa wal loluun hidhataadhaan milishaadhaan bulchaadhaan bulchiisaan wal loluun isa gaaraatiin wal loluu isa caalutu immoo isa kana. Nu Abiyyiin eessatti wal quba qabna kaleessaa akkuma mallasiin qaybiin maxxamanta malee argitee beektu akka harka isaa qabdanii gaafatu. Kan nama dinkubaraa kanaa bara mataa isaa malaataa wayi televizyiinii irratti argitanii miti bulchee darbeera boodiiseera warra bira ga'e beekaa bardu quban qabdu. Nama odoon hin beekin waggaa 30 qopheen nu nyaachisee sabarree kaane isin keenya hadda dhaqxee achi keenya jennaan harka wal qabnee wajjin teenyee beekna amma jara Abiyyi kana nu dura. Ishii adda nu keessaa dhaqxee odoo si waggaa 5 hin bulchiin buutuu malee jedhanitti ka'uun kun maal jedhama fayyummaadha. Ani isa sana yoon argee jiraaddes yoo wal ga'ii isaa dhaqee jiraaddes laakiin daanuun nama haammiin namaa bar waan hin arginitti amane waan hin argin sodaateen ishii keenyaa nu keessaa baate kan ammoo yoo asii marguma buurrannee dhaqne yaa Abiyyi maqaa keetiin salphataa jira barjenne wallaahi nama dhaga'u namichi. Warri gara gadii jirus nama dhaga'u walakkaa kana ajaan hin jiru jechuu kooti miti na caalee beektanii. Ajaan kan ilma namaatii miti kan rasuula rabbii keessatti hin argamne. Munaafiqni 84 darasaa eenyu keessatti argame darasaa rasuula rabbii keessatti argame. Kan rasuulaatii ajatee kan Abiyyi qulqullaa'ee waliin ga'u akkanuma himaa jiranni. Adaraa yaa biyyaa waa yaraasii hojjetteen jira. Sakaan immoo warra na jalaa dhageessee na dhaggeeffadhu akka namni baafni siyaasas kan jiru. Hasabaru dhiigan buusin ruuhii namaan baasin rabbiin ha sodaan rabbitti harka ol kaafnee yaa rabbiin dandeenyu waggaa danuu sallamamneerra miidhamneerra yaa rabbi nama nu miidhu nurran kaa'ina jennu rabbi nu miidhiniiti. Rabbiin warra amma mormitoota ta'e walakkaa kana fiigee ibidda kaasusi aqlii rabbitti kennee rabbi walitti araarsu. Dhiigni odoon bu'in ruuhiin odoon bahin biyya keenya siyaasa akkana wal nyaataa jirtu kana rabbi karaarra nuuf habuusu. Nummoo haala diinii keenya eeggannee salaata keenya eeggannee aqiidaa keenya eeggannee jiraannu rabbi nuuf habal. Ijoollee keenya rabbi nuuf offoltu. Shabaabni keenya sila girrisee ka'e kunis odoon du'in odoon hidhamin nama balaa kana jala ba'u rabbi nu haa taasisu. Warra bulchaa jirus kaleessa qeerroodhaan jedhu makka'i jedhee achi keenya irraa galii jechuu caalii sabriin itti bu'ee yaa ijoollee dubbiin akkanaa baraa jedhanii sabarsiisanii galchuu rabbi jararraa ta'u. Ajjeesuu fixuu rabbi jararraa hin kaa'in. Nama aadilummaadhaan nu bulchu ganda hundattuu biyya hundattuu. Tigreen mo'us Amaarri mo'us garitti waan hafeen hin qaqqabu lammanne.